immoo balbala ja'atu jira balbala cufamaa jira balballi kuni banamuu hin danda'u maaliin iyyuu gargaaramuu hin danda'u balballi inni tokkoffaan Abbaayye Gibxii fi Sudaan nurratti wal lolaa jiru kaan isaan nurratti wal lolaa jiran rakkatanii miti nu warri rakkataa rakkina keessatti akka habnuuf dubartii isheen qoraan baattee deemtu qoraan lafa akka hin keenyeef isheen bishaan dugdatti baatu bishaan dugdaa lafa geessee boombaa keessaa akka buufanneef guddina Itoophiyaa kan jaallatu hin jiru har'ammoo saba Oromoo keessannaan jiraadha yoo Itoophiyaa waa'ee jedhu kana sitti himuu barbaada Itoophiyaa kan jedhu kuni Kuush kan jedhudha Kuush Itoophiis Itoophiyaadha yoo sinii gaduu dhaabaate dhimma isaati እኛ የኩሽ ልጆች ነን ኩሽ ኢትዮጵያን ወለደ ኢትዮጵያስ ደግሞ ኢትዮጵያን ወለደ እኛ የኢትዮጵያ ልጆች ነን እግዚአብሔር ከሰጠን ስም ዜሮን እንሆን አንችልም ኩሽቲክ ስንባል ነበር ኢትዮጵያስ እንባላለን ነው ነካችሁ አላማራችሁ ግደላችሁ ኦሮሚያ አሁን ማተሰማችሁ ሌላ ስም መስጠት አይችልም መቃገረ ብራሲ ከኑ እንደንደው መቃን ኩለቸኑ ከኑ መከኛ ወሪ ሲያሳ ደንጅራተንስ ወሪ ጉራት ደንጅራተንስ ደጋአ ኢትዮጵያስ ጀቹን ኢትዮጵያዳ ኢትዮጵያ ከጀለ ምሞኩሽ ኩሽ ሞኖይ አሜን እንዲገባችሁ ያስፈልጋል እግዚአብሔር በዚች ምድር ላይ እንድንሰፋ እንድንበዛ ሰጠን በዚች ምድር ላይ ብቻ አይደለም ኬንያ ምድር ላይ ታንዛኒያ ምድር ላይ ሰፊ የሆኑ ኢትዮጵያውያን የሆኑ ኦሮሞ የሆኑ ሰዎች አሉ ገና እንሰፋለን ገና ባያና ሂናፍቱ ረገና ዳባና ሚለ ሂናፍቱ ኢጃ ሂናፍቱ ረገና ዳባና ገና እንብዛለን በቀናተኞች ላይ ገና እንቆማለን በማይወዱን በመንቁን ላይ ገና እንቆማለን እግዚአብሔር ተናግሮኛል አሜን ተቆፋን አባያ ግብጽ ሱዳኒ ኢትዮጵያ ፍነ መለጀቲ አባያ ገቡ ሰጃከባ ከነሞአቴ ሂንደንገላየቱኑ ይነግን ኢረደንገላው ረከንከኤ አፋንሳኒ ገቦደ amma Moses sadafachuuf nusi afaan saanii gabboodha abbayyumatu danda'a warra diinota keenya abbayyuma bishaanichatu moo danda'a isiniin jedhe hirriba keessa nama dammaqeetti waa'ee murraksaadha dammaquu hirriba keessa ka'uun barbaachisa ati karraftu dammaqi warra du'an keessa ka'i Kiristoos si ibsaa jira Kiristoos nu ibsuudhaaf ka'eera ከለሰ ሰለቲ መረ በር ገርቡማ ከኛ ዱሙን ሸዲያ ተጀኘ አሜን በር ዱከና ዱሙን ሸዲያ ተጀኘ አሜን ዱከን ኩን ገረ ወጋ ዲባብ ሸንተማኑ ረጅርቲ አማዩኑ ጋዲዝንጂ ትኑትራራቴ እንጨና ዋቀዮ ዋይ አባያቲፍ ሙደበሰ አሜን inni lammaffaa koronaan barbaadnutti dhuftee jirti. Koronaanis ilma deemte waggaa kana dabartu. Yoo waaqayyo nu gargaare. Yoo sinin jilbeenfattu ta'e qilleensa utaalloodha ofirra dabarsina.
utaalloodhumaan kan dhuftaa jiru waan gara biraa miti. Qilleensa utaalloo kana ofirra dabarsina maqaa Yesuusiin.